Hundi keenya ogaa kutaa 11 jiraami, nu hundi keenya kutaa 11tti kutaa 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 jirraa miti akkasuma. So amma isaan lameenuu Oromiyaa irraa dhufanii biyya namaa dalagachuudhaaf dhufan. Gandaa fi gosaa walalan natti fakkaata. Akkas natti fakkaata. Waan na ajaa'ibe irraa dubbachuu barbaades ni galee gandaa fi gosaa walalanii nam tokko, ani amma fakkeenyaaf nam tokko biyya kiyya yoo arrabse, an biyya kiyya bakka bu'u nama tokko biyya kiyya arrabse jeen ajjeesu. Ani namni itti wallaluun, namni anaaf diina nama Oromummaa kiyyaan dhufee fi nama amantii kiyyaan dhufe qofa. Malee gandaa arrabsee arrabsuu baatee, I don't care. Dhugan isinitti himaan. Jaarraa 21ffaa keessatti namni tokko nama tumuudhaaf bilbila keessatti fi si eeguutu hin jira. Namni kun nafxanyaa miti, beekadhaa, Oromoodhaa bar. Oromoo Oromoo. So kanaaf nuti hin bilisoomne waan isin hin jiran. Oromoo fi Oromoo ta'anii si dhufuutti hin jira, si eeguutti hin jira. Gizee jechuun dhufuutti hin jira. Maallaqa si erguu, maallaqan itti itti haa dhufu. Waan kana baay'isawee ijoollee xixiqqoo ta'aniiti biyyatti namaan gizee wallallu nuuf ba'a, as biratti si eegu jira, as biratti bikka tanatti si eegu jira, bikka kana si eegu si eegu jira jenneeti ijoollee isaanii namaa wal tumuun turre malee, jaarraa 21ffaa keessa miidiyaa irratti, jaarraa 21ffaa keessa miidiyaa irratti nama tokko wajjin wal tumuudhaaf wal beellamaa jechuun, what? Hora balkaama ani na kobalchise, na ajaa'ibeen isinitti himu jira isinii galee. So xaahii hedduu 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 ani dhugaa akka Oromootti osoo hin ta'in namni biraa akka nu dhageenye hin jee. Wallaahi በጣም shame idha, hedduu hedduu waan dabbarudha. Wallaahi namni beeyta walitti araarsa. Ijoollee tana yoo beeyta walitti araarsaa, waan dabbarudha. Namni waan fokkotaa tokko, waan fokkotaa ifiin jaalan tokko namaan hin jaalatanii jaanii, kun waan hedduu fokkotaadha, waan dhaga'uumifillee nama jibbisiisudha. An takka miidiyaa kanarra taa'ee Oromoo fi Oromoo walaltee walii beellamtee wal tumtuu fi wal ajjeesuudhaaf walii beellamtee hin argine miidiyaa kanarratti. Dubbii miidiyaa miidiyuma dhuma. Amma namni hundi miidiyaarra wal arrabsee miidiyuma irratti dhuma jechuudha. Kanaafuu warroota akkanaa kana yoo beektani ijoollee walitti araarsaa. Wallaahi laazim, maaliif gizeen akkanumatti gizeen akkatti ilaalu, wallaahi dubbiin dubbii xiqqoo natti hin fakkaatu. So ijoollee amma lafaa kaateedha ammasii akka wal hin miine. Biyyi namni tokko maaliif akka biyyaa bee baruu qaba, maaliif biyya namaa akka deeme baruu qaba. Hojiidhaaf namni tokko biyya namaa deeme ifiifuu, Soomaaleenuu achittuu nama reebu jirti, achittuu nama ajjeesu jirti, Soomaaleenuu achittuu ijoollee teenya kaf godhaa jirti. Isin ilmaan obboleeyyan taatanii biyya tokko dhuftanii walii beellamtanii wal tumuudhaaf gizee akkasitti viidiyoo walirratti fokkotaadha. Ani akka obboleettii teessanitti isiniin barbaade. An feetan amma yoo barbaaddan hottu gabbee hottu. Wallaahi maal seetan, uummata keenya Oromoon tiyya tuni, ani namni Oromoo tokko akka gandaanis wal laluu hin fedhu, akka gosaanis wal qooduu hin fedhu. Oromummaa isaatiin biyya namaa keessatti namni gizee wal miidhuudhaaf silkii walii bilbilu namoonni gurguddaan osoo ilaalanii warra usantu na ajaa'iba. Namoota gurguddaa jira, namoota hedduutu jira, harkanii usan. Hin usin, haadhaati ijoollee walitti araarsaa. Kanumaan isiniin jechuu barbaada. Bira dabarraa jechuu dubbii kana.